Eega meeqa jee ilaalame eega. Asuma yoon kaayoo kanaas. Asumaan xiqqeessee miti. Haa dhufu maganaa innis. Taayitiin sii garree haa dhufu. Nagaa. Nagaa. Maal dhufe walaa? Dabri. Nagee qabda? Nagaa walaa dabri taayi. Taayi gaa tolfadhu taayi. Tolfadhe taa haadis. Taayi tolfadhu. Amma bara ammaan dhufaanis faa. Nagaa. Batti malee haa eessa? Waanumaan jiraame kaa baallaminis kaa harraami. Taayi. Ammaafin kaa ammaanis jarjareetiin dhufe huniin ture barra. Silaa dafeetiin dhufaa barra. Baallamni kaa silaa irraa harrumaa ho'a. Taayi har'atte. Ee baallamni kan nyaata harraami kaa ni beekta. Kanaafuu qaama akkamiin akkam jirtu? Nagee. Alaas kaasummaa godhuu qabna kaa baallama keenyaas. Har'umatti moo? Har'atti. Har'atti namni du'e. Maali maaliif isin guddoodha? Baallamni keenyaas harraami. Waan taateef kaa bara yeroo gartee yoo harraa miti jechaa oolle yeroonis akkanuma deemti. Kanaafuu harruma goone. Har'atti hin taasu. Laa harruma nu godhe amma harruma finna. Harruma godha maali yeroo hundaa. Nagafte jalatini jalatini hin qabamne jalala jalala. Nagafte jalatini jalatini hin qabamne jalala jalala. Dhukkubsadde biyya koo qorichi dawaa koo meenaaf hin argamu meenaaf hin argamu. Dhukkubsadde biyya koo qorichi dawaa koo meenaaf hin argamu meenaaf hin argamu. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Nagam. Nagaa fayyaadha. Nagaya. Nagaya. Nagaa nagaa. Thank you. Ayyaan kiyya maaliif dhuftan? Oo, Sheekh Dantoo biyyoota naa fidate. Ayyaan. Biyyoota naa har'aa waliin nuyi tayyati. Har'aa anis akkasitti si godhu. Bareeda bareeda na haayiluun bareeda. Egaa Waan gaarii goote bakka gama kan dhuftani. Meegaa guyyaa guyyaa keessaniin isin ilaala. Ayyee. Roobsi mee guyyaan abbuma kan ta'u taate. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa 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 taayitaa. Nagaa man. Ayaamaan laalaa mee jedhee. Har'a guyyaan kun guyyaa niqaa isaaniitiif ta'u miti. Garuu isin wanni godhuu qabdan. Garuu Sheekh Dantoo kamitti liqaan kun silaa guyyaa rabbii tokkuma guyyaa nama walitti hidhan. Anammaa sheekha dhagayi. Guyyaa namni tokko wal fuudhe dhuma san beekni kaa jedhani. Maali ayaamni fuudha irratti waa namaa laalan kun ni jira? Nuti nu biratti ayaama nama lameen walitti dhufu irraa laalleeti buruja nama kanaa laallee Guyyaa rabbii tokkuma soo jira. Akkasitti guyyaa nama suniif ta'u nikaa walitti goonaa dhageessee maali. Guyyaa rabbii kun tokkumaa meeqa? Guyyaan tokkuma gaaruma nu dhigaa sheekh. Guyyaan tokkuma haajaan ta'e akka toltuun fadha malee akka badduun fadha. Egaa saa akkasuma kanumaafuu anis haruma kana hedduun fadhe. Mana waliin. Eega ishee haafuu. Egaa dubbe yoo mee guyyaan isaanii? Guyyaa isaanii. Eega guyyaa kamii qaameen? Hawan gaarumatti. Boruma tanaa waan adeemsanii rakkoon qabu. Duba borimmaa nu baallamtaan fiifuu Laaleetiin akkaan keessa dabre. Qabsi meeqa? Xiqqoo booda. Amma kun. Maqaan kee eenyuti? Bakkalcha. Bakkalcha. Oo. Isuma kana laal. Jiruuni na dhufteeti. Bakkalcha kiyya irra guyyaan keetii mitii beekeetiin siin ja'atan. Ayyee. Saniifuu ammaaf wanni itti taatu lambara keen akka inni xiqqoo guyyumarraa kana za'a booda laaleetiin sii dawwala. Akkuma za'aan qayyaramtutti ayaamninis qayyarama. Ayaamni kanuma qajiyyoo har'a narraa fittee hooti amma. Ee bar siin jeetiin An amma bar kaasila akkuma amma narraa fittee na waan kana narraa agartee karaa narraatti gootuun fadhe afaan amma narraatti godhe sheekh. Hin jajjabfatin ilma kiyya ni geessa bakka yaadde. Za'aa boodaa gu za'aan qayyaramtee guyyaan qayyaramee ayaamni achi aduun deebite. Ilma kiyya wanni ati adda takka illee naa taatu. Shabaaba dura dhaabbachuun gaarii miti. 30,000 askan. Amma kaa duuba yoo malkeen kaan kun duraanuu 15,000. Amma kaan 15,000 harkaa qaba. Duuba keenya waa hedduun jirti. Ayyee. Sheekaa sana kaa godhee wanni dhagan dargoonni kiyyanaaf dhufanii 30,000 as kenninaan ammaa Ammaan 15,000 harkaa qaba. Kanumaan si kan nagaa sheekha kaan guyyaa oliiti. Barbaaddadhu ilma kiyya maallaqa ni ka godhachuu deemtaame. Egaa ni kaan ol ka'ee jechuudha ammaatti. Ol ka'ee jira nu bira akkuma baarra ka'ee ta'e ni kaani. Akkasi. Khalaas gaa dukkaana kana eraamee barbaaddadheetiin as deebi'a. Deemnaa deebi. Miyyoo kan nu kaas gaamee isheenii sheekin kana jaakunnoo maallaqa waan waan taatiin harkaa qaba. Khalaas nu kaas gaammaa walii yaana nu kaas. Mana kaana. Egaa ni kaana kaakay. Isiin haa ta'e ishoo darariniiti. Deem dhaqii deebi haa ta'e mana sheekaa jirti. Maal yoo jaanes deebinee maal rakkoo qabu? Maal raawwan jala deemtan geesseetu dukkaana baatee deebitee fixattanii galtan. Khalaas taa'e gaasuma taa'e dhaqeetiin haa bitee dhufa. Haa akkasii deemu jabaadhu. Mee kottu intalatti gamana siqme namni kanuma waa namarraa laaluu wayyaadha. Waanin ani sirraa laale hin beektu. Garuu ani waa hedduudhaan harkaan gumaan laaletti kitaaba. Saniifuu. No. Innummaa namatti agartu kun gartaa qabu deemtee dhufte kun nama sii ta'uu miti. Nama yoo har'a sii fi inni wal fuutan gaaga'umuma keessaa hin baane sii fi inni. Niin arke waan gurinni keessatti alaaleetiin waan kanaan wahuma gaariidha si yaaduurraa saniifuu achitanii na siin jiru sii ta'uu qabdi. Tan gurbaadhaa gurbaa hogguti walitti dhufeenya maqaa gootanii gargar deemuu barbaaddumi. Namni kun gabaabdus siin ta'u. Nama faana walitti hin tolle siifiini isa firraa dhiisi waa'ee isaa. Saniifuu tan akka teetii sana. Biyya kanaaf inni hojjaan akkamittiin dhiisuu danda'ame? Bartan jaalalaa dirqama akka isin dhiisisuu jira yoo isin lameen kun walitti dhuftan lubbuunuun baatanii isin jedhe. Gaagaama ni feetanii hin feetan namni jiraachuu bara. Saniifuu isuma kana qarqara isaatu hin bahini waa'ee isaa ofirraa dhiisi. Kun gurbaan gurbaasii ta'uu miti akkanattiin harkee jiraati. Faanaa walitti hin tolchan siif inni. Saniifuu kan akka keetii sana nama bulee bulfata. Uuma jiru sanii siin jedhani. Ati jaartii sheekaa malte ijoolleen zabanaa ni beektaa. Torban dhiichisaatii fi torban dhiichisaati. Saniifuu mee ati anaa hojii yoo bultii ijaarte akkamirraa laalta mucaa kana ofirraa nurraa dhiisi waa'ee isaanii. Si wajji moo? Maal rakkoo qaba? Anis namaa bara. Ati nama guddaa nama sheekaa rakkoo miti. Aboonni guddina hin qabuuti shabaaba akka isaatiin alaale. Saniifuu ati an garaagarummaan isaan qabu takka hin qabu dhageessa. Qoyima. Sheekummaa amma sana sheekummaan akkumaan huccuu baase sanittiin baase. Ani nama sii ta'u fuulduraafis. Saniifuu gurbaa kanaa yoo walitti hidhamte ati gaagama guddaa keessa galta. Yoo anaa waliin walitti dhufte immoo hangasuma takka fuulduratti. Gurbaan kun nama shabaabaa kam jettan? Nama xiqqaa. Gurbaan nama shabaabaa numa barate nama qara egaa namni qare quraana mukaa godhuu ni beekaa nama shabaabaa seensa kami gurbaa sanii fi kana kamii turra yoo yaadate. Hawwakuma gaariin jee nagareesiitii fi yaade maaliif? Walitti dhufeenya irra rakkat booda takkaa isii waata takkaa isaa waata. Buruja isaanii kan ilaaletti jarri lameen jara walitti dhiyaatu miti. Dirqii walitti dhiibuu miti. Saniifuu ummati mee gama kottu mee na bira. Akkam jette? Hanqinaan ani siif qabu ni jira. Kottu mee kottu waa takka hin sodaatin kottu sana bira. Guyyaa kun sirnaafun taa'ee biraa dhiisee sana miskiinaa gaafata. 15,000 qofaan qabaa 30,000 qofa gaafatee nuun fadhuu sana nuun bareedu gandaanuu dhaqaan ta'u sana. Kana jalaan gurmuu kanaan naati. Kottu mee gamana na bira maaliif itti haasofte? Maal jenne? An dhageessa. Akkam immoo akkasitti bulaalu an nama sii ta'u sabaabummaa quraana qara'u yookiin sheeka ta'u nama nan quccuu dhageesse. Saniifuu ani haadha manaa keessa godhachuu fedha. Anumaa irra sii wayya. Saniifuu nyaata walii galuu qabna. Akkalaas haadha manaa keessa godha. Niqaas uumamaan jalatti. Akkam jettame kanarra? Ajeetti booti jaartii ni qabda. Jaartiin qabu ni jaartiin dhageenye quraana barachuu fi sadarkaadhaan nama sheekaa jedhee sheekaa ta'uu malee jaartiin qabu. Jaartiin tan naa taate si. Hayyee. Teerra dhufte sheekha. Tiyyarra dhufte. Teerra dhufte jabeeffadhu. Qaboo beekte. Yoo har'a si dabarte hin eeggatin gara. Kanaan jaboo tiyya tana. Sunna dabruun taatu dhiisi. Gurbaa dhabeessa. Akkam goone miti bambeessa. Isa akki goonu. Hayyee. Afaan keenya tokko. Wohumaan si hima kanaan hima wohumaan harkeen himaaf ammas. Aboo dhageessaa gurinni kee kunoo kana. Siifi mucaantu wal fuutanii gaagaama guddaatu isinirra gaa. Saniifuu ati kana ta'uu ni feetaadha. Hin fadhu inni jenne Allaaf ta'aleeka. Rabbi haa banuuf isa. Akkasiiti atis namni kun akkuma jennee namatti ta'uu miti. Jala sararee jechuu fedhe. Isaanillee ammas ani eega sheetichi waan kana natti hime. Dhageessa hawaanii si kunoo tana. Akkam isin godha ta'e. Saniifuu isaas tanumatti himi. Atis tanumatti himta anis tanumaan itti hima. Eegaan an taane furaan jimalli. Adduun fedhu jiraachuu fedha. Jiraachuu feeta. Jiruu bareeduun jiraachuu fedha. Akkana. Saniifuu. No. No.